Ashama akkam jirtu barattoota. Egaa nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu. Ani maqaan koo Ashannaafi jedhama. Egaa barattoota akkuma beekamu yeroo darbee herreega kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaa jalatti barannoo tokko jalatti waa'ee rog-sadeewwan kofootaa fi dheerina kofaa irratti hundaa'uun iddoo sadiitti addaan qoonnee karaa ifaa fi karaa isinii galuu danda'u waliin baranneetoo jirra. Har'a immoo kallattumaan kan nuti waliin barannu rog-afreewwan. Egaa kallattumaan osoo barumsa keenya hin eegaliniin duratti viidiyoo kana sabiskiraayibii godhaa otoo hin jirtanii garuu ammoo ituu sabiskiraayibii godhaa, akkasumas ammoo koomentii naaf barreessaa, akkasumas sheerii oliif godhaa. Kallattumaan gara barumsa keenya. Rog-sadeewwan kofootaa fi rogoota irratti hundaa'uun addaan waliin baranneetoo jirra. Har'a immoo danaalee roga-arfee. Egaa barattoota rog-sadee yoggii barannu amaloota rog-sadeen ilaalle akkasuma san amma har'a immoo ituu amaloota danaalee roga-arfee. Danaadha lachuu. Rog-sadeenis danaadha. Garuu ammoo ituu danaa roga sadii qabu. Asitti roga-arfeenis danaadha. Garuu roga-arfeen gosa garagaraatu jira. Garuu immoo ituu salphaadhumatti rog-arfee jechuun danaa diriiroo roga afur qabu jettanii deebisuu ni dandeessu jechuudha. Danaa diriiraa roga afur qabu. Danaa diriiraa roga afur qabu jettanii deebisuu ni dandeessu jechuudha. Asitti hojii garee kana jalatti gaafii kana egaa tiitoriyaalii keenya baranneen booda gara duubaa deebitanii deebisuu ni dandeessu jechuudha. Yookaan ammoo ituu anuyyuu dhumarratti duubatti deebi'eetoon kan isinitti riiviyuu kan isinii godhu ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf waliin ni baranna. Erga baranneen booda ergasitti waan amaloota roga-arfee baranneen booda gaafii kana duubatti deebinee kan waliin hojjennu ta'a. Egaa kallattumaan amaloota roga-arfee yaa ilaallu jechuudha. Roga-arfeen kan moggaafamu qubeewwan viirteeksii roga-arficha irratti argaman hunda kallattii naannawa yerootiin yookaan al-kallattii naannawa yerootiin waamuudhaan ta'a. Egaa barattoota roga-arfee tokko roga-arfee aabaa caadaa jennee kan moggaasnu kallattii lakkaawii yerootiin yookaan ammoo naannawii yerootiin akkasumas immoo maalni al-kallattii naannawii yerootiin kan moggaasamu ta'a jechuudha. Egaa danaa kanarratti hundaa'uudhaan roga-arfeewwan jechuun danaalee armaan gadii fakkeenya muraasa roga-arfichaati. Egaa barattoota danaan kun hundi isaaniitu roga-arfeedha. Danaaleen kunniin hunduu roga-arfeedha. Sababni isaaniitis maaliifi roga afur qaban. Fakkeenyaaf kun roga tokko, roga lammaffaa, kun roga sadaffaadha. Kunis roga tokko. Garuu ammoo asitti wanti hubachuu qabdan dheerinni rogootaa, haalli teessuma rogoota isaanii garagara. Akkuma rog-sadeewwanii jechuudha. Rogoonni isaanii garagara. Garuu ammoo ituu hundi isaaniitu maalinni roga-arfeedha. Kanaafuu roga-arfee jechuun salphaadhumatti danaa diriiraa roga afur qabu jechuu ni dandeessu jechuudha. Amma immoo roga-arfeen danaa cufaa salphaa roga afur qabu jedha. Danaa cufaa. Egaa barattoota danaan kun danaa banaa miti. Danaan kun danaa cufaadha. Garuu ammoo roga meeqa qaba? Roga afur qaba. Fakkeenyaaf roga-arfee daa kana waggaa ilaaltan rog-sadee fakkaatti. Garuu ammoo ituu cufaadha. Roga meeqa qabdi? Roga afur lakkaa'uu ni dandeessu jechuudha. Roga jechuun kanaafuu roga-arfee jechuun danaa cufaa rogoota afur qabu jechuudha. Fakkeenyaaf roga-arficha kana waggaa ilaaltan danaan kun roga afur qaba. Roga tokko, roga lama, roga sadii, roga arfaffaa, roga tokkoffaa,
roga lammaffaa, roga sadaffaa fi roga arfaffaadha jechuudha. Kanaafuu roga arfee jechuun danaa cufaa rogoota afur qabu akka ta'e beektan jedheen abdii qaba. Ammoo ituu amaloota yookaan ammoo ituu qabiyyeewwan roga arfee haa waliin ilaallu. Wanta roga arfeen tokko of keessaa qabu jechuu hin dandeessu. Qabiyyeewwan roga arfee. Sararoonni dhaabbataa gaafaa, faa'ee, eedaa fi daagaa rogoota roga arfee gaafaa'ee daatii jedha. Egaa barattoota kana jechuun roga jechuun maal waliin jenne sarara dhaabbataadha. Sarara dhaabbataa fakkeenyaaf daa faadha. Maal inni kuni rogti kun roga daafaa jechuu hin dandeessu jechuudha. Roga kana maal jechuu hin dandeessu? Roga daafaa jechuudha. Salphaadhumatti roga jechuun sarara dhaabbataadha jechuudha. Kanaafuu asirratti akkuma argitanii roga arfeen kun roga gaafaa kan daglee kan roga faagaa, roga faa'ee, eedaa fi roga daagaa jechuu hin dandeessu jechuudha. Roga jechuun maal akka ta'e isinii galee jechuudha. Yoo isin hin galle gaafachuu ni dandeessu harka baastanii too'i. Amma immoo ituu tuqaaleen rogoonni wal maddii rogoota itti wal gahan verteeksii jedhama. Barattoota tuqaaleen rogoonni wal maddii roga arfee irratti wal gahan verteeksii jedhama. Garuu saniin durattuu roga wal maddii jechuun maal jechuudha? Rogti kuniif rogni kun barattoota maal inni waliif? Roga wal maddii, roga wal cinaa akkas jedhamaati. Roga wal cinaati. Egaa barattoota rogni kun hin dhufaa iddoo kanatti ejjeta. Kunis hin dhufaa iddoo kanatti ejjete. Tuni maal ishii ture? Verteeksii jedhamti. Verteeksii jechuun akkuma rogsadoota irratti waliin ilaalle qabxii yookaan ammoo tuqaa rogoota lama walitti hiitee qabdu. Amma maal inni qabxiin tun roga gaafi rogoota kana lamaan roga daagaa fi roga daa'ee kana maal gootee qabde? Walitti hiitee qabdee jirti. Kanaafuu maal inni kun verteeksii jedhama jechuudha. Verteeksii jechuun qabxii roga wal maddii lama jidduutti uumamtu jechuudha. I think clear yookaan ammoo ituu ifa jedhee tanan yaada. Sadaffaa irratti immoo rogoonni wal maddii roga arfee rogoota tuqaa waliin qabanidha. Rogoonni wal maddii roga arfee rogoota tuqaa waliin qabanidha. Danaa kana keessatti roga daa'ee fi eefaan rogoota wal maddiiti. Sababni isaas tuqaa walii verteeksii irratti waan qabaniif rogoonni kun rogoota akkamii jedhamu? Rogoota waliif maddii tuqaa waliin qabani. Fakkeenyaaf roga daa ee fi roga ee faadha jechuudha. Rogoonni kun rogoota wal maddii waliinii jedhamu jechuudha. Itti aansuun rogoonni walii fuullee rogoota tuqaa waliin hin qabneedha. Egaa barattoota asitti wanti ijoon isin beekuu qabdan tokko roga walii fuullee fi roga walii maddii jechuudha. Roga walii fuullee jechuun roga tuqaa yookaan ammoo verteeksii waliin hin qabne. Roga wal maddii jechuun immoo roga wal cinaa roga tuqaa waliin qaban jechuudha. Rogoonni wal fuullee rogoota tuqaa waliin hin qabnedha. Kanaaf daagaa, eefaa fi
daagaa fi eefaa akkasumas immoo daa'ee fi gaafaa waan tuqaa waliin hin qabneef rogoota walii fuullee jedhamu jechuudha. Akkasumas immoo qabxiin itti aantu sarbii jechuun maal jechuudha? Sarbiiwwan yoggaa jennu maal jechuu barbaanneeti? Sarbii jechuun ammoo sarbiin sarara dhaabbataa virteeksota walii fuullee yookaan ammoo walitti hin aanne walii fuullee jechuun kan walitti hin aanne garuu ammoo walii fuullee isinitti argisiisa. Walii fuullee lama wal qunnamsiisudha. Egaa barattoota rog-sadeen akkanaa tokko hin jira jedhaa yaadaayi. Rog-afreen kun verteeksii takka tuni ammoo verteeksiin tokko asin jirti jedhaa yaadaayi. Egaa sarbii jechuun sarara dhaabbataa virteeksii fuullee lamaan wal qunname. Kana jechuun keessatti fakkeenyaaf wal qunnamsiisudha. Sarbii jechuun sarara dhaabbataa virteeksii walii fuullee lama wal qunnamsiisu jechuudha. Egaa barattoota ifa godhuufaaf sarbii jechuun sarara dhaabbataa virteeksii walii fuullee lama wal qunnamsiisu. Virteeksiin tuni waliif fuulleedha. Virteeksiin tunii fi tuni ammoo waliif maddiidha. Tunii fi tun waliif fuulleedha. Kanaafuu virteeksii jechuun sarara dhaabbataa virteeksii walii fuullee wal qunnamsiisudha. Tarii qormaata irratti maal jedhanii isinii fiduu danda'a isinitti fakkaata? Sarbii jechuun sarara dhaabbataa virteeksota walii maddii wal qunnamsiisu isiniin jechuu danda'u. Kanaafuu of eeggachuu qabdanii jechuudha. Waa'ee sarbii jechuun maal akka ta'e hubattan jedheen abdii qaba. Kanaafuu kun sarbii jechuudha. Qabxii kana irratti wal ga'u. Kanaafuu sarara dhaabbataan kun sarbiidha. Kunis sarbiidha. Sarbii jechuun maal akka ta'e hubattan jedheen abdii qaba. Kanaafuu qabxii itti aanutti haa ceenu. Kofootni keessa rogarfee kofoota rogoota wal maddii rogarfichaan uumamanii fi keessoo rogarfichaa keessatti argamanii jechuudha. Egaa barattoota qabxiin inni dhumaa isin laaltan amaloota rogarfee keessaa kofa keessa rogarfeeti. Egaa barattoota kofa keessoo rogarfee jechuun kofa rogoota wal maddii rogarfichaatiin uumamanii fi keessoo rogarfichaa irratti argamanidha. Egaa barattoota rogarfeen tokko jiraate rogarfichi kofni keessoo rogarfee kun kan uumamu kofa wal maddiitinii fi akkasumas ammoo maal jedhama? Kofa keessoo rogarfee jedhama jechuudha. Kanaafuu barattoota asitti fakkeenyaaf ganaa kana irratti rogadaa eefaa fi gaan maalinni kofa keessoo rog-sadeeti jedhama jechuudha. Kanaafuu barattoota har'aaf egaa gana waliin baranne nu gahaa. Yeroo itti aanu immoo ijaarsa fi amaloota pareeleeloogiraamii. Egaa barattoota asitti pareeleeloogiraamiin kun konseptii haarawaa ta'ee osoo hin taane gosa akkuma zaseemaas virteeksota ayisoosilasii akkasumas ammoo rog-sadee ayisoosilasii ikulaateraarii iskeeleenii jechuun addaan qoqqoonnetu jira. The same as triangle we classified figure. So barattoota please subscribe godhuu keessan hin dagatina. Subscribe godhaa. Subscribe godhuun keessan na fayyada. Garuu isin immoo hubachaatu hin jirtani. Kanaafuu anyways barannoo sadaffaa jalatti ijaarsa fi amaloota pareeleeloogiraamii karaa salphaa ta'een kan ilaallu ta'a.
Roga-arfeewwan karaa rogoota isaanii irratti hundaa'uun pareeloogiraamii, iskweerii, reektaangilii jechuudhaa fi kan biraan jiru waliin ilaalla. Kanaafuu haga walitti deebinuuttuu nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu. Nagaadhaan naaf turaa. Baay'een isin jaaladha. Yeroo gaarii.